Ifa fayyina ko isa naafife anaan jiraachisuu fi isa na diige. Nagaaniif jaalalli Waaqayyoo bakkaaf iddoo jirtanitti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu hordoftoonni paartineeroonni Ifa Fayyina baga nagaa taatanii fagoodhaaf dhiyoo kan jirtanii bahaa lixa kan jirtanii kaabaa kibba kan jirtanii biyyoota garaa garaa teessanii kan nu hordofaa jirtan baga nagaa taataniinis niin jedhaa. Waaqayyoo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Egaa karaa garaa garaa waldaa keenya cina dhaabbachuudhaan hojii gochaa Waaqayyoo lafa kanatti godhu dinqifachuudhaan amma humna keessaniif humna keessan gararraa kadhannaa keessaniin gorsa keessaniin jajjabina keessaniin qabeenya keessaniin utuu nu biraan hafin biyya alaaf biyya keessa teessanii akkasuma immoo biyya keessaa iddoo garaa garaa teessanii kan nu cina dhaabbachaa turtan marti keessan Waaqayyoo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu jechuun jaalladha. Egaa waldaan keenya waldaan Ifa Fayyina addunyaa erga hundooftee waggaa afur seenteetti kunoo amma kana keessatti utuu nun nuffin waldaa keenya sutuun nuffin waldaa keenya cina hiriiruudhaan waldaa keenya cina dhaabbachuudhaan hojii gurguddaa hamma kana ga'u biyya keenya keessatti keessumatti saba kana keessatti hojii guddaan wajjin hojjechuun keessan waan dagatamu miti. Kan nama ajaa'ibsiisuuf nama dinqifachiisudha. Isa jalqabaa iddoo garaa garaa teessanii lafa garaa garaa teessanii nu wajjin hojii wangeela kiristoos kana keessaa qooda qabaachuu keessan baay'ee nu ajaa'ibsiisa, baay'ee nu dinqifachiisa. Kanaaf kana narraas ba'ee isa jalqabaa isin haa eebbisu Waaqayyoo isiniin jechuudhaaf. Egaa waldaan keenya biyya keessaaf biyya alaatti hojii guddaa hojjechaa akka isheen jirtu beekamaadha. Egaa biyya keessatti biraanchii garaa garaa uumuudhaan yookaan immoo dhaabbata garaa garaa dhaabbuudhaan biyya kana keessatti hojii guddaa hojii wangeela kiristoos saffisaan adeemsisuu keessatti qooda guddaadhaaf ga'ee olaanaa qabdi jechuudha. Waldaa kiristoos jechuun wangeela kiristoos misraachoo wangeela kiristoos isa dhugaa kan lallabdu jechuudha. Egaa waldaan keenya waldoota irra lafaarra jiran keessaa qaama kiristoos taatee hojii guddaa biyya kana keessatti keessumaa saba kanaaf hojii guddaa fi bu'aa guddaa buusteetti. Haa ta'uuti akkuma biyya keessatti hojjechaa turte amma immoo gara biyya alaatti harka ishee diriirfachuudhaaf amma mul'ata Waaqayyoo waldaa keenyaaf kenne gara biyya alaa keessatti sochii tokko tokko jalqabneerra. Kanaaf iddoo garaa garaa keessatti sochii gochuu jalqabneerra. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa du'ee du'aa ka'e bartoota isaatiin hamma andaara lafaatti deema wangeela koo dhugaa ba'a misraachoo kana dubbadhaa jedhee waan dubbateef nuunis misraachoo kana qabannee biyya keenyaan alatti gara biyyoota ollaa akka Keeniyaa, Ugaandaa, Tanzaaniyaaf kan kana fakkaatu keessatti sochii guddaa jalqabaa jirra. Kanaaf egaa kana keessatti ga'een keessan waan guddaadha. Akkuma kaleessa nu duukaa hiriirtanii hojii guddaa nu wajjin hojjechaa turtan Waaqayyo har'as waldaa kanaaf kan kenne isiniidha. Waldaa kanaaf kiristiyaanota duwwaa utuu hin taane warri kiristoosiin hin beennellee waldaa kana cina dhaabbatanii hojii guddaa hojjetaa jiru jechuudha. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan eebbisu. Kiristiyaanonni biyya keenyaaf biyya keenyaan ala jiraattan hojii guddaan wajjin hojjettaniittu hojii isin hojjettan hojii irraanfatamuuf dagatamu miti. Egaa waldaan keenya akkuma nama isinitti himee magaalaa Finfinnee giddu galeessa biyya kanaa keessatti biraanchii guddaa bantee hojii guddaa hojjechuu jalqabdeetti. Egaa amma sochii tokko tokko magaalaa Finfinnee keessatti illee dhimmoota tokko tokko wajjin kan ol qabatu fakkeenyaaf ijaarsa bittaa lafaa akkasumas immoo ijaarsa garaagaraa hojii guddaa jalqabnee jirra. Sabi keenyaa magaalaa Finfinnee keessa jiraatan akka isaan fayyadamaniif dhannee gara sanatti ergi waldaa jalqabnee yoo xiqqaate ji'a 7 lakkoofsisne irra. Kanaaf wal'aansoo wangeela kiristoos qabuun irra jiraatu waldaan keenya cimsitee qabaa jirti jechuudha. Egaa akkuma kana dura gochaa turtan wanti isin gootan kadhanni keessan gorsi keessan baay'ee nu barbaachisa. Akkuma kana dura gochaa turtan yeroo gabaabaa keessatti hojii wangeela kiristoosiidhaa fi amma kan nu barbaachisee jiru wangeelli birriidhaan hin hojjetamu, birrii malee hin hojjetamu. Kanaaf wangeela kana fiiksisuudhaaf birriitu barbaachisa. Kanaaf akkuma kaleessa gochaa turtan
kadhannaa keessaniin gorsa keessaniin ammammoo qabeenya keessaniin akka isin nu cina dhaabbattan jaalala waaqayyootiin isin gaafadha. Kaleessa nu cina dhaabbattaniittu har'as akka isin nu tumsitan har'as akka isin nu cina dhaabbattan barbaanna. Ji'a lama keessatti hojii guddaa waldaan keenya pirojektii guddaa hojjettee jirti. Pirojektii kana keessatti waaqayyo nu gargaara jennee pirojektii wangeela kiristoos babal'isu keessatti qooda guddaa fudhachuudhaaf mishineerota erguudhaaf egaa akkuma amma isinii kaase pirojektii guddaa hojjennee jirra jechuudha. Pirojektii mishineerota erguudhaaf baadiyyaatti magaalaatti erguudhaaf hojii guddaa jalqabnee jirra, sochii guddaa jalqabnee jirra. Kanaaf amma ji'a lamaa kana keessatti leenjii guddaadha kan nuyi irra jirru jechuudha. Mishineerota leenjisaa jirra, hojii guddaa hojjetaa jirra. Biyyoota keessaaf alatti mishineerota erguudhaaf amma yeroo gabaabaatti murteessaa jirra waan ta'eef yeroo gabaabaatti akkasiin nu cina dhaabbattan akkuma kana dura gochaa turtan birri 1,000 isaa ol har'amma sa'atii kanaa kaaftanii akkasiin nu cina dhaabbattan jaalala waaqayyootiin ani isin gaafadha. Kanaaf hammuma ganama kanaa kaaftanii har'umaa kaaftanii galgaluma amma irra jirtanii kaaftanii ji'a lamaa asitti yoo fedha waaqayyoo ta'e hojii guddaa hojjechuudhaaf kan nuyi karoorfannee kan waggaa kana keessa jiru jechuudha. Haga birrii 1,010,000 karoorfannee irra jechuudha. Ji'a lamaa asitti immoo hojii kana walitti qabne hojjechuu barbaanna. Kanaaf akkasiin nu cina dhaabbattan jaalala waaqayyootiin isin gaafadha. Kun immoo namni walitti dhufe saba keenyaa saba guddaadha, saba bal'aadha. Hojii guddaatu hojjetamaa jira saba kana keessatti. Birrii kanatu nu barbaachisa. Daftanii akkasiin akkaawuntii TV Ifa Fayyinaa irra jirurra akkasiin galchitan 1,000 yeroo isiniin jedhu dhaabbataamini. Isaa olis ta'uu danda'a, hamma humna keessanii ta'uu danda'a. Namni hundinuu garuu qooda keessaa qabaachuutu irra jiraata jechuudha. Kanaaf ergaa kana isinitti dubbachuudhaafan dhufe jechuudha. Hojii wangeela kiristoos karaa nama tokkoon hojjetamu egaa akkuma beekamu magaalaa bishooftuu keessatti waldaa guddaa ijaartee galma guddaa ijaartee jajjabeessuu keessaniin gargaarsa keessaniin hojii guddaa hojjettee giddu galeessa ishee magaalaa bishooftuu akkasuma magaalaa Finfinnee godhachuudhaaf baadiyyaa biyya kanaa keessa deemuudhaan iddoo wangeelli kiristoos hin geenye ga'uudhaafi amma murtoosa dhumaarra jirra waan ta'eef yeroo kana keessa immoo gargaarsi keessan tumsi keessan nu barbaachisa. Kanaaf birri 1,010,000 ji'a lamaa asitti nu barbaachisa. Daftanii akkaawuntii TV Ifa Fayyinaa irra jiru akkasiin galchitan jaalala waaqayyootiin ani isin gaafadha. Warri waggaraa wangeela kiristoos lallabuu qabdan, warri wangeela kiristoos haa lallabamu jettan, wangeela kiristoosiif miila ta'uun barbaada, ati dhaqii animmoo qabeenya kootiin ansi cina dhaabbadha, ati deemii kan jettan yoo jiraattan daftanii jaalala waaqayyootiin ani isin gaafadha. Hojii guddaa pirojektii wangeela kiristoos lallabu karoorfannee pirojektii hojjennee jirra. Kanaaf waggaa kana keessa waan guddaa karoorfannee jirra waan ta'eef amma daftanii akkaawuntii TV Ifa Fayyinaa irratti darbu kan Itoophiyaa Nigdi Baankii, Awaash, Oromiyaa Internaashinaal Baankii akkasumas Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa irra akkasiin galchitan jaalala waaqayyootiin isin gaafadha jechuudha. Kanaaf amma daftanii saffisaan akkasiin gootan jaalala waaqayyoon isin gaafadha. Sagaleen waaqayyoo akkas jedha. Utuun kana dubbachaa jiru akkas jedha. Hojii ergamootaa boqonnaa 4:32 isa jiru akkas jedha. Namoonni amanan hundinuu warra garaa tokkoof yaada tokkoo turan, isaan keessaa tokkollee qabeenya ofii qaba ture kan kooti hin jenne, qabeenyi isaanii hundinuu kan walii isaanii ture jedhaan. Qabeenyi isaanii hundinuu kan walii isaanii ture jedha. Kan kooti jedhanii lakkaa'an jechuudha. Kanaaf qabeenyi kan wangeela kiristoos yesuusiiti. Kanaaf namoonni nu cina dhaabbachuu barbaadan hojii fayyisuu waaqayyoo argaa jirtu, dhibee garaa garaa irraa yeroo namni fayyu argaa jirtu, hidhaa seexanaa irraa yeroo namni hiikamu argaa jirtu, kun hojii guddaadha. Hojii waldaa kana keessatti hojjetamu hojii guddaadha. Waaqayyo waan haaraa godha. Eebbifama, isinaa eebbisu. Utuun hin fixin kana dura kan isiniif kadhachaa turre isteetmentii keessan qabadheen jira. Isteetmentii kana irratti isiniif kadhachuun barbaada. Isteetmentiin kun baankii garaa garaa irraa kanan baasee kana duras jechuudha. Waaqayyo waan haaraa godha. Akkasin na duukaa kadhattan isin kakaasa. Kanaaf ammas yeroo muraasa booddee bifa haaraatiin jalqabne isaan amma dubbadhe kan amma garuu isa kanarratti nan kadhadha. Warra abbaa kennaa isaanii kana kennan maqaama Yesuus Kiristoosiin an eebbiseera. Kennaan hin dagatamne ol waaqarraa jireenya isaanii irratti dhangala'u. Kan eebbi Abrahaam,
kan yisyaq yaayqob tokko tokko san irratti dhangalo kan isaan ofirraa kutanii kennan kana mana isaanii ijoollee isaanii daldala isaaniitti hir'isanii kan isaan kennan kana maqaama yesuus kiristoosiin dachaa kuma ta'e akka inni deebi'u sin kadhadha. Manni isaanii jireenyi isaanii warri daldalan daldalli isaanii warri qotan qonni isaanii maqaama yesuusiin akka eebbifamu si kadhadheera. Waan haaraaniif waan ajaa'ibsiisaan jireenya isaanii irratti ta'u. Balbala haaraa bantaati du'aa kaafta naafa diriirsita jaamaa banta duudaa banta utuuti waan haaraa gootu iji koo argeera. Ammayyuu manni isaanii golli isaanii kan eebbifame haa ta'u bara baraan haa eebbifamani kennaa isaanii karaa garaa garaa kan kennani karaa garaa garaa nucina kan dhaabbatani anamma kunoo isteetmentii isaanii baasee fuula keen jira abbaa koo jireenyi isaanii karaan isaanii haa eebbifamu waan haaraa waan gootu fulfaadhu. Balbala haaraa waan itti bantuuf ulfaadhu galanniif ulfinni siif haa ta'u waan eebbifamaniif siyaa galatu qonni isaanii daldalli isaanii hojii isaan hojjetan kiisiin isaanii maqaama yesuusiin kan eebbifame haa ta'u maqaama yesuusiin eebbifamaa ijoolleen keessan haa eebbifaman sammuun ijoollee keessanii haa eebbifamu lafti keessan haa eebbifamu hamaan amma ka'ee jiru kun isin hin argatin inni dhaloota miidhee bar inni dhaloota dhahee bar isin hin argatin waagiin midhaan keessan hin argatin ani ajajeera yeroo kanaa jalqabe anamma balbala haaraa isinitti baneera balbala hojii isinitti baneera kan kenne in eebbifama maqaama yesuusiin haa eebbifamani waan haaraa waan gootu fulfaadhu maqaama yesuusiin ameen. Eebbifama gooftaanis na eebbisu wal argina nagaatiin. Ifa fayyina koo isa naaf ife anaan jiraachisuufi isa naa dhiise.